kabajamtootaa fi jaalatamtoota qeerroo biyyaa maatii warra taatan hundi keessanuu guyyaa har'aa dhiyaannee jirra. Keessummaa nam lamaa qabannee haarayaa amma dura hin dhufne asirra qeerroo biyyaa irra har'a istuudiyoo keessatti qabannee waan dhiyaannee jirruu fi gammachuun akka nu simattan isiniin jedha. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eeganiif jenni. Mee amma gaafii keenyatti aanuun duratti maqaa keessan akkasuma iddoo jirtanii fi iddoo dhaloota keessanii qeerroo biyyaa akka barsiiftan barbaada. Ani awwalatti maqaan kan koo maqaa isaanii jedhama. Kan jiraatu asuma Ariyaati. Hojiin kiyya asuma Ariyaa keessa dalagaadha. Waan akkasiitti baga jiraatan anaa jiraatu Oromoolee keenya qeerroon Oromoota hundaa baga jiraatan baga jirtanitti isiniin jechuu barbaada. Ayyee isinis baga jiraatan isiniin jedha. Akkasuma iddoo dhaloota keessanii ammoo hin ibsine. Iddoon dhaloota keenya asuma godina Arsii Asallaati aanaalee nuti jiraata ganda gaaddisa daraaraati jechuudha. Okay, jiraata gaaddisa daraaraa yeroo hundumaa gaaddisni isinirraa hin badin jecha gara obboleessa keenya haaraa kan dhufan kana eessarraa akka dhufanillee akkasuma maqaa isaaniillee iddoo dhaloota isaaniillee akka qeerroo biyyaa barsiiftan isiniin jenna. Ayyee kiyyalee maqaan Xaahir Kamaanuu jedhama. Iddoo dhaloota kiyyaa godina Arsii Soodeti. Gandaalee Daanullee jedhama. Diidaa keessa. Diidaa keessa. Shaanillee qeerroo keenya kana waan yaadne dhaabuu barbaade. Rakkin kaakinamu nullee akka isin ija keessan dura kanatti mul'annee ittiin jennu kaafii wayii nu dhiyaate gaafsan irratti hirmaachuu fi bakka mara nageenya keenya isin bira haa ga'u jechuun nagaadhaaf na jechuudha. Okay, galatooma qeerroon biyyaas akkasumatti isin galateeffata. Mee gaafii guyyaa har'aa waa'ee maal jedhuuti yoo jettan waa'ee seenaa Oromooti itti fufanatti fakkaata. Agara fuulduraatitti illee dhiifama waan isinirraa turree jirruuf qeerroon biyyaa dhiifama guddaa isiniin jedha. Kanaaf waa'ee seenaa Oromoo irraa waan baroota dheeraadhaaf dabre keessa irraa wal gaafanna. Warroonni barumsa adda addaa irraa fudhachuus barbaadan kinooti qeerroo biyyaa subscribe godhaati hordofaa isiniin jenna. Barumsa guyyaa har'aa gaafiif deebii isinii wajjin goonu keessa inni jalqabaa seenaa baroota dheeraadhaaf ilmaan Oromoo kitaabni baheetiniin barraa'ee jiru bara meeqa keessa isa jedhu mee Hasan sirraan eegala. Isallee waa kanarra beeku wada. Ani akka kan kootitti seenaa kanas baay'ee beekadheetiin yaadu. Akka kan kootitti akka beekuun ni ibsa. Inni seenaan Oromoo kan barraa'e seenaa turaa keessa jaarraa 21 akkasumatti fakkaata akka kan kootti. Sila san ta'eef egaa dhalanni amma sareefuu tana hoggeenne waa hubachuutti deddeemaa jirra waan ta'eef hedduullee baay'ee hin hubatu waa akkas hubannaa hedduu hin qabnu waan ta'eef kanaafuu deebiin xiyyaa talumaa jechuudha. Okay, Hasan akkana jette baroota meeqa keessa akka ta'e jaarraa 21 jechuu malee bara meeqa keessa akka ta'e yaani akka baroota amma Ingiliffaan herreganii kanatti bara 10 meeqa akka ta'e keessa hin hubanne jechuudha. Gadi fageenyaan hubannoo isaa baay'ee waan hin qabneef isaa hubachuu hin dandeenye waan ta'eef argachuu hin dandeenye jechuudha gaafii kana. Silaa badhaasa argattanii turte osoo argattanii. Mee isinoo Xaahir? Nullee mootuu wanta kana barannee ittiin dhageenyallee jira. Ammumatu yeroo turte kana keessa waan dagames nutti fakkaate. Kanaan mootuu dhiibiin kun bara 19 keessa ta'uu rigitiitti ni beeka. Garuu 19 beeka akka ta'e anis itti yaadeetiin namatti beekuu hin dandeenye. Garuu bara 19 keessa. Okay, bara 19 keessa jedhanii bara 19 kan jedhan kana keessa isin waan kana itti amantu Hasan? Ani kana garuu 19 jechuun deengadda. As dhiyeenya kana kana itti amantu? No, ani waa'ee kana keessatti itti amantiin qabu maaliif jennaan inni jaarraa dheeraadha jaarraa dabare keessa waan ta'eef yeroo sun nuyyuu jiraannaa natti fakkaate dhalli jirraa natti fakkaate sira kana ta'eef jaarraan sun ni fagaata waan ta'eef waan ammatti akkas jedheetiin Okay,
akka Hasan jedhetti ittiin taane akka atti Xaahir jette tamboo xiqqoo isiitti dhiyaachuuf taate fakkaata akka yaada keetiitti garuu kan itti dhiyaate kan Hasan baroota dheeraadhaaf jedhee si gaafadhee ogguma si gaafadhu iyyuu barri suni bara 15 bara 15 80 keessa Bara 1580 19 seenuu miti fagoodha bara dheeraadhaan dura yeroo saniif namni katabe namni afaan seenaa Oromoo kana katabe eenyu jedhama beektuu laata silaa taarika bara 19 ta'uu keessa ni beeka eege jette beekuun ooltu jedhee yaada ka amma kana ilaafu annan kana duraan ni beeka mataa keessatti ni qaba maammutu waa'ee barumsaa kanarraatti kun wanta ture jiru nama kara keessatti raanfadhe jedha garummaatu bas yoo kaasan qabeeku taate namticha kana maqaa naasuu danda'a ani immoo gara kiyya ammatti raanfadheetti ni jira jedheetti ni deebsu. Okay, ammaaf hin dandeenye jechuudha. Hasan atoo jaarraa 21 jettee waanuma deebiste fakkaattaa garuu mee abbicha namicha waan kana seenaan Oromoo kun galmaa'uu qaba jedheetiniin lafa kaa'e kana beektu laata? Yoo ibaluu isaa haadaan wallaaluu malee namoonni seenaa waa'ee Oromoo barreesse namoota hedduudha. Isaan kunneen akka seenaatti fakkeenyaaf kiyya masa ture yeroo jalqabaati. Yeroo jalqabaa otoo hin taane kan yeroo jalqabaa otoo hin taane kan ammaa kana fakkeenyaaf babal'atee jira waan ta'eef. Gaafiin koo kan yeroo jalqabaati malee kan ammaatii miti kaa. Haa ta'u sanumaa wal kan ammaatti jaarraa 21 naan jette. Jaarraa 21 seenaa. Kitaabni galmaa'ee lafa kaa'ame seenaa Oromoo irraa jaarraa 21 naan jettee jaarraa 21 erga ta'e namichi jaarraa 21 san dura galmeessee lafa kaa'e kun eenyu jedhama. Namicha sama isaan beeku seenaan akka itti seenaan dhageenyi malee ani waan ebalu kana jedheetiin addaan lafa kaa'ee beekuu hin qabu waan. Okay, deebii hin dandeenye qeerroon biyyaa obsaan nu hordofaa isiniin jedhaa barnoota irraa argattanii kanaaf deebiin asumarraa ta'a. Deebiin isaa Dr. Muhammad Hussein jedhama. Kan yeroo duraatii fi seenaa Oromoo kana galmeessee lafa kaa'ee jechuudha. Tole, eessatti galmaa'e laata beektu? Eessatti galmaa'e afaan kamiin galmaa'e yeroo jalqabaatiif seenaan Oromoo akkatti itti galmaa'e beekuu dandeessani? Kan galmaa'e ammaaf kana fakkaata. Fakkaataa osoo hin taane akka jechuun akka kan kootti addaan baafachuudhaaf qorannoo isaan qabu akkanatti fakkaatu jechuudha sammuutti januusi. Okay. Amaariffa. Isinoo? Nullee akka dhageenyatti dammas mootuu wanni afaan Oromoo kuni yeroo sana afaan Amaariffaa kun waan yeroo itti dubbatamaa jira. Waan baay'ee afaan Amaariffaa. Afaan Amaaraa kana wanti akkuma inni jedhe jechuu eddanatti fakkaatee garuu dursee sirraa fuudhee akkasumaami? Amaariffuma jechuu edda. Amaariffuma jechuu barbaade. Afaan Amaaraa kana waan Itoophiyaa ta'eef fudhatte moo tarii yookaan iddoon kunuyyuu Itoophiyaa keessa ta'uun ala ta'uu danda'a. Itoophiyaan afaan Oromoo sun silaa akka ol hin baane barbaadanii seenaan Oromoo akkamitti galmaa'e afaan Amaaraa bakka isaa kalaam Oromoo fi yaadii jechuudha. Afaan Oromoo kuni afaan Amaaraa sun namoonni yeroo sana Amaariffa dubbatan uummata Oromooti. Uummanni Oromoo kun immoo yeroo sana achi keessa jirani yeroo san biyya biraati irratti illee dubbatamu namni kan Oromoo eegatee hin jiru afaan Amaaraa kun afaan Oromoo keessatti dubbatan. Afaan biyya san illee tokkotu namoota afaan biyya sanii Amaaraa dubbatantu biyya sanitti waan dubbataniif dhugaa afaan Amaaraatiin galmaa'uu danda'a jechuun anis hirkatanii ni yaada jechuudha. Okay. Atilleen akkasuma jechuudha. Iddoon itti galmaa'ee beekuu dandeessu? Iddoo itti galmaa'ee beekuu hin danda'u. Inni barraa'e sababiin afaan Amaaraatiin barraa'eef yeroo san afaan Oromoo dubbatu. Sagalee. Afaan Oromoo dubbatu irratti dhorkaan hedduu miidhaan hedduu waan ga'eef uummataaf jecha sababa saniif afaan Amaariffaatiin barraa'e gara afaan Oromootti jijjiirame. Tole erga afaan Oromootiin galmaa'ee gara afaan Amaaraatiin galmaa'ee gara afaan Oromootitti hiikama yoo jenne afaan Amaaraatiin gaafa galmaa'ee afaan kun afaan nafxanyaa ta'uu ni beektu.
akkanani afaan naftanyaati afaan naftanyaa silaa nama hundatu dubbisa guyyaa kana oromoon seenaa ifii barreeffatti lafa kaayatti kan jedhamuuf nama dhiisa waan ta'eef akkamitti afaan kanaan galmaa'ee lafa taa'a jettee yaadda sababiin afaan kanaan lafi barraa'ee lafa taa'ee fi sa'aat sanitti afaan oromoo dubbata maal irratti yeroo afaan oromoo dubbatan miidhaa hedduun jechaan waan akka sireebbaan hedduu waan namarra ga'eef jecha sababa saniidhaaf afaan saniin barreeffamee afaan oromootti qubeedhaan bocame afaan oromootti deebi'ee namaaf ibsamee. Tole akka seenaan ibsutti garuu akkas hin jedhu seenaan akka itti ibsu Kanaadaa keessatti iddoon itti seenaan oromoo kun galmaa'ee akkasuma kan galmaa'es afaan ingiliffaatiin jedha. Kan barraa'e. Afaan ingiliffaatiin galmaa'ee jedha eegas booda silaa erga jettanii amaariif erga jettanii yeroo kami duuba kan afaan oromootitti hiikame yeroo beeku atoo katiir yeroo kana bara inni itti hiikame kana jechuudha inni bas bara dhiyoo keessa 19 kana keessa salaachi fagaachuu didee jiraani bas anillee yeroo kan beeku tokkoon isaatti na dhibeetan tole yeroo biraatiif walitti hin deebina ammaaf mee bara haaraa kanaan maal jettuun qeerroo biyyaatiinis maal jettan kan ammoo deebii kana ammoo isiniif hima afaan oromootitti kan hiikame bara 20 booda achirraa jechuudha bara 1560 jennee 40 jennee miti bara 5 bara 5 bara 5 bara 80tti hiikame gara afaan oromootitti deeffamee afaan oromootiif himamee jechuudha wanti kun jechuudha kanaaf gaafiin guyyaa har'aa kanumatti dhaabna kan gara boodaatti ammoo itti deebineetini akka isinillee yookaan hayyuu irraa qubattanii waan tokko fiddanii walitti deebisnee qeerroo biyyaa barsiifnus abdii qaba jedha akkasuma ammoo mee bara haaraa kana maal jettan bara kan maal ta'u kan tokkummaa maalii maal jedhan kun akkasuma jawaarilleen kan waliin gadda Itoophiyaa keessa zarii tokko qofa jira jedhee waan ta'eef mee isinoo maal jettan isin gamaa gamanaa warri Oromoodhaas Oromootu biyya bulchaadhaas Oromootu biyya qabas Oromoonni waa hedduu qabas mee isin kanaan maal jettan nooma kanaan wanni nu jennu barri kun inshallah bara bilisummaa nutti fakkaate bilisumni jira eega bilisumni immoo barri kun bara haaraa kan gammachuu kan jaalalaa fi kan beekumsaa fi kan tokkummaa nuuf haa ta'u jennee ittiin kan manda'u kana jechuudha hunda keenya. Obbo Hasan ta'u. Anas kan fakkaatee dubbiin wanni jechuu barbaanne ilmaan Oromoo keenya hundumaanuu bakka jirtanitti nagaan jiraadha akkasumas waliigaltee qabaadha. Waliigalteen kun immoo tajaajila guddinaa taatu bakka kamittuu dhaloota dabarsuudhaaf wal qabachuu qabna wal dhaga'uu qabna hubannoo barbaachisaa qoomsa barbaachisaa waan kamittuu wal dhiibuu hin qabnu walirraa hubannee wal dhageenye tokko ta'uu qabnaadha kan jedhu akkasumas bara haaraa kanaallee baga isiniin ga'ee baga jiraattanii barri bara milkii kan guddinaa kan quufaa kan jaalalaa kan milkii isiniif haa ta'u jiran qeerroo biyya dhageessaniittu jabaadha galatoomaa isiniin jedha.